slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Si jecha gama kee galfanne iyyaannaa xiyyeessa nurraa si jecha. Cibaadaan sumaa fi sibicha gabbara maa hin qabne acha dhufaadha jirraatitti raacha hangadaan deenyuun si dhihaacha. Arrimoo boruutti nu laacha sinqimmoo hin qabnu waan nu galcha ni beeyna abdiin suma bicha rahmata keetu nuuf riqicha gama kee kaane as dhihaacha manna shaarraa achi fagaacha. Garaa baaneetiin of ililcha kabriitee nyangodhin boo'icha fagoomii hin taa'in dagaacha duniyaan seentee bahuu biicha dabareen kanumaa kan galcha rabbii koo si dhaqanuuf tolcha sumaatu tolaa fi gabriicha rahmata keetu hamtolcha. Silaanuu badiin teenya daacha akka keenya laalli tokkicha hangamaa kee dhufe simaacha hojjetee dhufuusaa jaalacha hamtuu teenya kheyrin nuuf jijjiirta as eeguun keenya sumataacha. Hamtuu teenya kheyrin nuuf jijjiirta as eeguun keenya sumataacha. Yaa Rabbi khiyya yaa Rahmaanu خندا دمرنا آنو نوفتولي غافا غنا خانو خنقولا غم خيدچانو Yaabbola gabroota rabbiiti dhaamsi koo lubbuuti yaafteeti gandi kee qubsumti boruuti duniyaa tanarraa bitamti jaarmayni jannata asitti jaarradhu harka chiladhuuti. Shaqanni meeshaan jannataati asirraa walitti kurfooyti deebi'uun hin taatu asitti qullumaa hin dhaqinifiitti harka laatte maaliif si yaamte hin gartuu qabriin akka aarti. Khayrii teetti qabbanooyti tolfadhu asirraa achitti. Qoqophaa wimee gaafii boruuti siin himtuu tasa sitti taati safarriin si waggaa fi baati arra ooltuus boru si fuuti dhorkimmoo lubbuun namaa naati sinqeessiif boru bilchuu nyaati yaa rabbi abaditti mootii mootummaan tee zalaalamuu haarti warri dur jayaanaan mootii mootummaan saanii arrameeti. Meeqaan tam taa'iin dadhabdeeti gattaa'iin rabbii itti taati hoggaasan teessoonni hammaati qusumtii saaca dhaabataati yaabboleessaa fi obboleettii milkaaween dhugaatan sirriiti gaaf keetaa baafuute mirgaatti jannata taanaan tee qubsumti ansiifiin hadda rabbii mootii naaf hadhu atiis gama kee Aalii fi ollaa maatiif waatiin wal harkaa jannata keessaatti. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keelachaanu. صلى الله على نبينا نبي إرقام مولانا جالادا ربي تجالشي سيتنافو إسان جليانا إرقى ربي راقدي بوتي قرنو ركب دين قرانا أمنا ما وحي سميتي صلى الله على نبينا واهلا جبريل خان دعوانا سميدا تكابني دانا جبريل وحي إساني كنا نلنا جراني برانا نجايا إساني ربوفني سوا خينيتين جلقامنا Lubbuuf maatii aalii ollaarraa musliimoonni isaan jaalanna akkamiin isaan hin jaalanne isaaniin rabbii hubaranne islaamummaarraa waan baranne karaa Muhammadiin harkanne jannataas ni jira dhageenye yootti hojjenne achi geenye ibaadaan salaanne soommaanne qur'aana ilmaan barsiifanne wal garree waliif isrifaanne islaamummaadhaan akkas taane. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keelachaanu. Yaa khanjaan nataan na jaalaatu rahmataan nu bira dhaabbaatu waxyiidhaaf filatee rabbiitu filamaa ergaan isaa guutu nagaansa sirraa haa jiraatu hangaroo basamii gabbuutu nagaansa sirraa haa jiraatu hanga lakkoofsa biyyeedhaatu nagaansa sirraa haa jiraatu hangam beekne lakkoofsa isaatu aalii fi saxaabota taatu nagaansa irraa jiraatu. Saalixtuu tadabra maraatu muumintoo taarra jiraatu hundi keessan akkami jirtu yaa warri shahaadaa himaatu waggaa geenyaani dhufne gaatu arrahoo akkam nu simaatu waggaa eeyne wanni itti beeytu dubbii teenyan dhiifne kunuutu. Hanga qaadarri isaa nu taatu usiinsaa dhuftee calnu gootu. Dhufne maas akkuma duraatu maal fiddee jettee naan hin jettu. Ni jenna waan nutti mul'atu waan Rabbiin qeebalu haa taatu. Funaanee waggaa takka guutuu dhufe aan atiis natti gootu. Funaanee waggaa takka guutuu dhufe aan atiis natti gootu. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu kan iddaa dhamaarra na'aanu. Nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keedachaa. Yaa obbolaa diinii muslimaati akkamnaaf jirtuu isin maarti na qofa moo hunda namaati yerummaaf akkanatti kaatti waggaanuu ji'uma fakkaatti osoon turin duruu kunooti saffisee sin dabrin sin jeetti antiyyaa sin eegu dhaabbeeti. Laafaanis hin hafu laafeeti, jabaanis hin hafu jabaateeti. Dhabaanis hin hafu dhabaatti, qabeenyiinis wama yerooti. Haleen hoo yoom akka har'aati, bubbuluun waan haaraa mul'ifti. Tanaafuu hin ta'in ifiitti tattaaffii godhu fuulduraatti. Rabbuma tu oofa maraahu kaan ol fuudhee kaan lafa kaa'u. Dandaya gaafuma maraahu hiriiraan huffisuun hin taahu. Arshiirratti kani ol taahee akkamiini jechuun hin taa'u. Qabaata hundarra duroome isaatu hoonii fi yaame. Torban samii isaatu uume ijji hanqinaan laale jaame. Bahariif barraa isaa uume halkaniin guyyaa ulaalime. Bal'ina koofni inni uume waliin ka'ee keessa deeme. Faaruun tee hin toluuf danda'e jechuma tasanarraa bahe. Faaruun kee bakkayyuu wal gaa'e koofniin kun guutuun siif sabbaahe. Subhaanaka Rabbii qulqullaa'e qulqulluu waalleen hongagaahe osooniin anqalama ta'e illee baharruu dibee tanaaf taa'e. Barreesseen xumuruu danda'e jechi kee jechoota ol taa'e. Faaruun too maal waasii fidaate animmoo tiyyumaaf hin jaa'e dubbachuuf hoggaaniin ol kaa'e dubbadhee hin fixu danda'e dubbachuuf hoggaaniin ol kaa'e dubbadhee hin fixu danda'e. Faarseetiin laalee an namoota namoonni daran jajjabaata. Namarraas hin argattu boota keessi kee daran si dhiphaata. Si faarsaan milkiidha harkaata sirkatee namootaas bitaata. Aaqilli akka tarkaanfaata caayaatee qofatti jiifaata. Kan dhufee dhandhamee hubaata yaa Rabbi nun dhorkin akkaata. Naaf kenni jechoota hawwaata jechoota naaf tuttuquboota. Si miti naatutti jiraata sinqiitoo faxaraa firaata. Arjaa koo nan dhorkin sabaata faaruutee naaf kenni sabaata. Anaa bar gabricha rakkaata rakkatee fuula kee dhaabbaata. Tujjaara hin dhabne qabaata naaf kenni eenyuun na ergeeta. Arke an hulaalee namoota rabbii koo teetu naaf dhihaata. Kadhannaan haajaalee gabroota khaznaan tee hin qabdu dhumaata. Uumaan tee kan duraa fi booda yoo dhufe galfatee iyyaata. Iyyannaa isaa irraa fuuta hulaatee qofaatu simaata. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu kan iddaa dhamaarra na'aanu. Nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keedachaa. Hundaahu haajaa isaa baaftu khaznaan kee abadin irraatu siif ga'e deemnaa maal hin jettu jechi kee gabricha kootu tanaafiin dhufee gama keetu yaa Rabbi dhufecha koofeetu. Yaa nama bakka garree kootu bakkatti haajaan nama baatu. Yaa nama ulaaleerra deemtu tarabbii tanamaan doddoytu. Gaafannaan harkadhu waan feetu borullee deebiitii kootu siin ja'a hunoo rabbiin keetu. Haajamaan haajaasaa himatu himateen dhabu warra kaatu. Laaluudhaaf hin dhufan hulaasaa fudhachuu qofaan nama baasa. Laalumaaf yoo dhufan qisaasa akkisuun rabbii keessa naarsa. Otumaan abdadhuutu hiisa duraanuu waan na cimse keessa. Naajoollee dhagahe waa'eessa harmeetu tirrana jabeessa. Ergasii barbaadee karaasa akkatti dhaqana baadaasa. Hoggaaniin dhandhame mi'aasa sheexaanni dhufeeti na baasa. Lubbuutoo godhatee gargaarsa gaaf garii qabeen na kuffisa. Qabsootoo itumaan deebisa rabbii koo dhufnaan na deebisa. Tanumaan irra deddeebisa mohuu fi mo'amuu wal keessa. Hin hafin hadaraa hulaasa akkanaan boodarra si'aansa. Nafsiyyaaf sheexaanni waswaasa boodarraa ifiifu sideessa. Hoggayyoo banaadha hulaansa dhadha'u tana deddeebisa. Amannaan ni qaba jechuusa rahmaan koo jechuu itti aansa. Akkamiin qullaa si deebisaa himadhu ni garta bu'aasa. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keelachaanu. Tolli keenya matuuma keenyaa fi haaliqaaf humaan daballuufi wanni ni taariika laalluufi waan dabreerraa waa barachuufi baranne ilmaan barsiisuufi jabaanne dhaloota cimsuufi yaadanne waan dabre beekuufi akkana hin turre jechuufi jalqaba kufaatii baruufi sababa kufaatii beekuufi tattaaffii goonee jabaachuufi sababa kufaatii dhiisuufi kanarraa akkanan nu laaleen amanuu bakka kalee oolle bakkarraa kufnee buune qiilee himachuu dadhabne seenaalle wal tahuuf afaan wal wallaalle halaala teenye wal lallaalle kufaatii kufne akka malee rabbummaan nuuf dirmatu malee bakkarraa kufne dhaqee laalee tanarraa tuwaanuun hin maalle waan biraa dhiisimee hamiilee amanuu dadhabne seenaalle warri dur jiruu nurraa laalee fagaatee if duuban nu laale jabaachuun tattaaffii ni malee hirribaan eenyu eenyu caale dammaqee obbolaa jaalaallee maaluma qalbii nu soqaale. Sababni hufnee dirree ciifnu sanqaleen ciifnee gangalaannu jalqabbiin hufaatii jalqabnu waarkachuuf gaafa wal darbiinu waarkachuuf akka wal harkaannu ta'uusaa hoggaani dagaannu jalqabbii gaaf dura deebiifnu waan dura gaafa booda goonu. Walqutti karaa wal dabarti abadaan hoggaasi milkooynu qabaataan rabbii osoo beeynu maalumaaf jiru wal saamnu bu'aasi bakkuma arginu guddanne hoggaadha xiqqaannu bu'aansi akkuma arginu guddanne hoggaani xiqqaannu. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keelachaanu. Gaaf duraa ijaa gurran qabnu diimmalee milkii biraan beeynu Arrammoo laal waan nu mudaannu rakkoo diin deebisuu yaadaannu amma gaa harrakkina seennu kufaatiif duriin kufin kuufnu jabaanne diin haa jabeessinu diinii fi duniyaa akka argannu jabaanne diin haa jabeeffannu diinii fi duniyaa akka argannu. Maaliifuu dhuftee naan hin jettu arrammoo dhufeetiin as jira arrallee akka gizee biiraa dhaamsa koo dhufee bu'ee kaara rabbuma harka keessa gaara rabbuma qeebalaa namaarra dhaamsi koo wanni godhumaara fayyadu maafi muslima maara akkuma obboleeyyan biiraa karaan kun na duraas ni jira. Saniifin dhufee isin biira yaa foon koo gaaf tokko wal garra wanniniin beekameen as duraa dhiheessu seenaa garaa gara arrallee akkasuma jira seenaaniin dubbitu areera seenaan tun jabdu yeroo maara namayyuu keessaaniif baara akkamiin turee tanaan dura arrahoo akkamittiin jira iflaaluuf daawwitiitu jira daawwitii garsiiftuu amaara iflaaluuf daawwitii dhafiira daawwitii garsiiftuu amaara tanaafin dhufee jiraarra kunootu jalqabe ammaarra. Tanaafin dhufee jiraarra kunootu jalqabe ammaarra. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa galakaanu kan qullaa gama keedachaanu. Jalqaba uulal qiblateyni kallattii ittiin salaataani. Gaaf dura salaataan nabiini fuula fi achi deeffataani guddoodha gatiin lafa isaanii makkattu dhihaatti gatiini ziyaaraan godhuu musliimoonni bakkuma sadii ja'aani. Makkaa fi Madiinaa boodaanii aqsaadhaa isiin sadaffaani arrammoo seenaa bakka isaanii qabadhee dhufeen jira'aani warrarraa fayyadamu waanii nu haa godhu rabbiin guddaani haasahuuf waa'ee dhiira isaanii warroottan jiraattan hojiini al-aqsaa kaanaan seenaan isaanii saaladdiin jechuu yaadattaani saaladdiin al-ayyuubiinni baay'eedha dubbatti seenaani ayyuubii maqaan abbaa isaanii Iraaqii bakki dhaloota isaanii Kurdiidha ja'an gosti isaanii hikmaa fi jeenumma qabaani. Aangawaadha abbaan isaatii bakki dhaloota isaa Takriiti Takriitun dhihoo Bagdaadiitti magaalaa mijaa waraanaati jogola jabaadhaan beekamti Faransaay ijaare duraatti istoora achi waa kaayyaatti Umartu fuudherraa loleeti muslimni fudhatuun akkaatti gaafanaas tama muslimaati tanaafi miti bahuun kooti himumaa fi dhaloota isaati. Saaladdiin asliin gosa isaati kurdiirraa beekamtuu gosaati akaakoon sagalee takriiti gosti isaa armiiniyaa jirti abbaansaa baqate takriiti akkuma inni dhalateetti rakkinni wahii uumameeti baqatan karaa shaam kanaatti. Seenaa isaa himuuf mi guutuutti bakkuma takka takka qoofti yerootu nuu fuune guutuutti tanaafiin fidamu mureeti yerootu nuu fuune guutuutti tanaafiin mummura guutuutti yerootu nuu fuune guutuutti tanaafiin fidamu mureeti. Kootaame waliin keessa baanaa cuunfaasi walumaan dhandhamna hujii dhiiraa isaaniin gammaannaa gammanne qabbana fi buufna. Zabanni keenya kunnuun taane maaf isaa qofaan dhadhamaana. Zabanaa abboota daawwanna sariini hafuura baafanna. Ammarraa hoggachi lakkooynuu bar 800 dabreen baana. Dhaloonni saanii bara kaanaa akka Awurooppaadhaatti hin baana. Yuusufii bar maqaan dhaloota ilma Najmuddiin jechuun kaana. Aangoofnaan jijjiirratan gaanaa Saaladdiin jaamuun akkaana. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu kanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keedachaanu. Gaafa san baqatan Shaamitti zankiidha bulchaan gaafasiiti ulfeeyse zankiin kun jaraatti galata biraa qabaniiti ganda san bulchaan gaaf duraati zankiin kun rakkannaan achitti gargaaraan itti tolaniiti arrammoo dabareen tasaati godhee fi bakka qubsumaati Yuusufis guddachuun asitti jarattiin siyaasaa dhabeeti gargaaran mootummaa jaraati Saaladdiin Yuusuf maqaan isaati guddisaan tan adeera isaati. Asadaaddiin sheekoodhaan baana Saaladdiiniif adeera isaati. Warri kun maatii Ayyuubiiti gargaaran mootummaa zankiiti. Guttachuun Yuusufis asitti hangana muumee jabaatuutti. Dhiiraani dhiirti dhiira taati guddisii mudhii dhadhuuti. Jabeenya qabu ilmi keetii ol baasiif kunuunsii tolchiiti. Adeerri Saaladdiin kuneenni jaynummaa rabbiin isaaf kenne umrii isaa takka lolan dhiifne loleetu meeqa hir'aane Saaladdiin isaa jalaan hafne adeerri saa'iif jalaan dhiifne joollummaadhaan itti maxxaane guddisee if jalaan hambiifne Saaladdiiniif waan rabbiin kenne fatinaa dubbiin jalan baane. Tanaafu jaalata adeerri takkaatu if jalaan hambiifne joollummaadhaan itti seene takkaatu barnoota lakkifne. Dhuunfatti kophaa isaa baane abbaansaa barsiisaa isaaf kenne dhuunfaadhaan osoo manaan baane qacareef akka inni lafaane akkasiin tolfame seenaanii as bahee waa hundarraane barate leenjiidhaan siraane bareechee hawaasa hoggaane. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu kanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keelachaanu. Seenaan tun garmalee dheertuudha waan ajaa qofaan funaannaadha caqasaa itti naaf hirmaadha kaleedhaan har'a naaf hubaadha osooniif dardara qacceedha qabatee jabeesse sunnaadha. Barnootaas cimsatee ilmiidha guddachuuf garkaayoo guddoodha guddiseen gabaabsuuf dubbiidha bakkiteen qabsiiftee finnaadha. Misrarraan eegala dubbiidha kallattiin dhaqeen bakkattiidha. San dura xiqqoo waa ibsaadha akkaataa teessuma dachiidha teessoonsaa Nuuraddiin Zankiidha Shaamjaanii lafa Suuriyaadha Falastiin masgiida Al-Aqsaadha lafa Israa'if Mi'raajiidha. Qabamte harka Masiixiidha jaarraa tokkoof bulchan dachiidha. Nuuraddiiniif dubbiin fardiidha kaayoonsi isii tokkoffaadha. Tambirii jaratti shiicaadha jaratti maqaa Faaximiidha isaanii bulchan maas Misraadha waggaa 200 guutuudha. Falastiin teessumti isiidha, jidduu Shaamiif jidduu Misraadha. Nuuraddiin Aqsaa fudhachuudhaaf Misrarraa isaaf mijattuudha. Misraa fi Shaam waliin bulchuudha, laalluu mee akkamiin godha? Abbaansaa ni beeytan zankiidha, ni kutee qabsuma sangoodha. Mootummaan jara Faaximoota gamaa fi gamana jiraata. Gaaf tokko Musliima fakkaata, gaafa kaan jaratti makaata. Kaafira wajjin marihaatee mootummaa Islaamaa rukuta. Waan kana Nuraddiin rakkaata, Rabbiin furmaata isaaf laata. Amiirota lama wal nyaata, tokko kaafira gargaarfata. Inni kaan xalayaa ergaata, Nuuraddiin hin jaawaywaata. Nur dhufe jarri Masiixoota, nuuf sihi waliin Musliimoota. Ilaalchaan wal dhabnuus wal nyaata, sumaatu irra nu dhiyaata. Jarri kun Misra ni fudhata, arrammoo siitu nu furmaata. Nuuraddiin carraa fayyadaata, jeneraalota isaa ergaata. Waraanni dhaqee biyya guutaa, sheekoo fi Saaladdiin ergaata. Sheekoon kun akka malee goota, hooggansaa waraanaa hubata. Adeeraa Saaladdiin ni beeyta, isaatu Saaladdiin fudhata. Dhaqeeti Misruma qubaata, asirraa jalqaban akkaata. Asadaaddi sheekoon kun inni dhaqeeti dhoorke Masiixoota. Achumaan biyya san qubaata, isaa fi Saaladdiin jabaata. Saaladdiin asirraa mul'ata, dandeettiin isaa namni hubata. Caqasii na waliin akkaataa akkamiin seenaa san hojjata. Yaa Rabbi khiyya, yaa Rahmaanu, khanidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gara kaanu, kan qullaa gama keenachaanu. Adeerri Saaladdiin duunaanii bakka isaa dhufee Saaladdiin, sababni amiirri filaaniif ijoolleedha waan beeku ja'aani, itti aanaadha godhataanii waziira bakka sheekoo isaanii. Garuummoo jabaate inni hawaasaas qabe waa hundaani, arjaasi jabaa siyaasaanii takkumaan to'ate Misraani. Ummataaf haala mijeessaanii hawaasaas ni gammachiisaani. Amiirri makumaaf ta'anii to'ate waa hunda mucaani. Dubbiin tun wal geesse akkaani, Misrallee to'ate Nuuraddiini. Haruma Saaladdiin kanaani waan Nuuraddiin je'e godhaani. Yaaddahu jalqabe diinoonni fagoorra jala dhiyaannaani. Istiraateejii Misraatuuni munaafiqoota laaffifnaani. Humnallee ni qabdi akkaani, kophattuu silaa ni dhoowwaani. Namoota lola dandayaanii 7 miliyoona qabaani. Akkanaan Shiiconni kuuni Misrumaa jabduu laaffisaani. Misratun jabaachuu harkaani dallanan amma Awurooppoonni garsiisan hinaaffaa isaanii, waraana isaanii as guuraani. Wanni yaadda'uuf jarrisuuni Nuuraddiin jidduudha seenaani. Misratun tan isaa taanaanii gamasiin Shaamii daangeessaani. Falastiini lafti isaanii gama lamaanii marfamaani. Keessaahis warri aangoo dhabaanii, alaanis ni marse diinoonni. Akkamiin firra dhorka inni halallu waan kana waliin. Yaa Rabbi khiyya, yaa Rahmaanu, khanidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gara kaanu, kan qullaa gama keenachaanu. Karaalee sadiin dhufaanii Awurooppaarraayis baharaani lafoonis Siinaa barahaanii ammas bahara Falasxiini karaa sadeeniin yoo marsaanii xalayaa ergee Nuuraddiiniif daddafee Nuuraddiin Zankiinii dirmatee meeshaa waraanaani diinaaraa 1,000,000 diinaaraa dahabaati kuuni maallaqa guddaa gaafa isaanii meeshaalees baay'eetti ergaani walirraan usne wallaalaani daddaffiin waliif dirmataani Falastiin bulcha kaafiroonni Nuuraddiin Shaami hogganaani gama Shaamiin ollaa jiraanii gabbahuu dhorke ollaa isaanii hirmaachuuf hambahuu waraanni duulaanii muuradda caasaanii waraanni lafoo guutumaanii lolatti dhaquu dadhabnaani jogolli karak jaamuuni guddichi lafa Falasxiini Istiraatiijii jaraatiin Nuuraddiin isatti duulaani jarrini karaktu qabnaani rifataan eeguuf dacha'aani gargaarsa ergan karakiini humni isaanii adda baanaani waraanaa erguuf mijoonaani Saaladdiiniif achi ergaani jogolli Biniyaad marfamnaani Saaladdiin rifate duraani waraanni dhufe harawni Saaladdiin achi gargaaraani guyyaa 50 erga marsaani gaddiisaan jogolan Biniyaaxiini baqate waraanni guutuuni dhorkatan waliis gargaaraani. Amma immoo mijjooytee faalaanii waraanni jaraa dachaanaani Nuuraddiin karaa shimaalaanii Saaladdiin illeen januubaani. Ni reeban gamaa gamanaanii magaalaan dhihoo Saaladdiiniif Ramlaa fi lafa Asqalaanii Gazzaallee ni dhawe akkaani keessa taa'uu mijjaa dhabnaanii cabseetii dachaa waraanni baraha Siinaadhaa cabsaanii yoo dhufan hin ta'u taa'uuni barri kun akka hijiraadhaatti 566 inni Gaafanaa duula gaggeessaanii baratti aanu Saaladdiini Abidiin bulchu maqaadhaanii bar 57 du'aani amma kan bulchu Saaladdiini guutumaan guututti qabaani Nuuraddiiniinis marihaate mootummaa Abbaasiyyaa labsaate mootummaan Abbaasii yoo beeyte Nuuraddiin isaantu kaayyaate Nuuraddiin Saaladdiin kaayyaate Misralleen Iraaqiif bitamte mootummaan Faatimii tanaaftee barasaan achitti cufamte. Bar 200 erga hoggaante Saaladdiiniin morma muramte khaatimaan isaanii achi taate qabsoodhaan malee boolla buute. Yaa Rabbi khiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keedachaa. Abidiin kun hoggaadha du'ee musiibaa jabduututti taa'e Saaladdiin labsee lafaa kaa'ee shiicaa Faaximootaatiin jaa'e as booda isiniif gaahee mootummaan kana Abbaasii taa'e abbootii seeraatis jijjiiree warra duuran jiru ariihe Saaladdiin waan kana danda'e jarrinis ifirraa caljaa'e yaalina jecha meeqa taa'e fedha rabbiitiin duraa baa'e Nuuraddiin zankiinis ol kaa'e duula guutuu dhabanna jaa'e yaanni isaanii wal faallaa taa'e Saaladdiin zankiin dhaabbu jaa'e Saaladdiin morme waa'ee loola Nuuraddiin wanni fedhu loola Saaladdiin yaanni isaa kalloola dha'uufee naan aduwwee aala laaftuudha aduwwiin halaala Qulqulleessuu qabna if jaala. Nuuraddiin fudhate yaadaasaa qophaawii ja'e waan silaala. Saaladdiin keessa isaa if laala munaafiq arraa godhuuf qulla. Jarrinis mala itti maalaa booddee immoo hamtu irra caalaa. Saaladdiin ammaa if qopheeysaa gar Hijaaz ergee obboleeysa. Warri Hijaaz tolee jeenisaa dawla Abbaasiyyaa if labsa. Yamaniis ergee obboleeysaa tokkummaa akka mirkaneeysa. Hijaaziif Yamanii fi Shaamiis Misra jayee Iraaq jala geeysa. Dimashqaa dabalee hundaasaa mootummaa takka jala geeysa. Hooggansi jiru Misra keeysa warri Shii'aa suwaa qopheeysa. Yaa Ali qaahiruma keeysa Misrarraa januubatti dheeysa. Qarsuudaan kanaas dhihaate asirraa suuta if qindeeysa. Achumaa xalayaa barreeysa dhaaba tokko qaban Shaam keeysa. Ismaaciiliyyoota Shaam keeysa kanaanii jaanni nuuf tumsa. Kiristaanota Siqiliyyaattis ergatan himatanii dhaamsa. Shimaalaan lola itti kaasaa januubaan nuutu lola labsa. Jarri kun duriirraa kaayoonsaa akkanaan diini islaam balleeysa. Saaladdiin dhugaadha dubbiinsa Nuuraddiin hin dhiisi jechuunsa. Saaladdiin dhugaadha dubbiinsa Nuuraddiin hin dhiisi jechuunsa. يا ربي خيا يا رحمن خنيدا دمارنا آنو نوفتولي غافا قال خانو خنقولا قم خيلة قدري ربي اتففادا فودودا فخانا نمفودا Osoo ka jiranii qabsoodha Nuuraddiin geessee qaxaroodha bar 569 dhuftee fi dabre aakhiraadha Saaladdiiniif tolche karaadha. Yaa du'aan dhiiftuu kanafaadha jechuudhaaf qadara mawlaadha. Qaaliqaan nuuf mura guyyaadha teekeenyaan beekadhu qurxiidha. Gaara san gakkaayan qabriidha ifumaaf tolchanii lahdiidha. Bar 69 osumaan tuyni waa godha. Najjaaraa jajjabaa biyya isaanii yaammatee godhuudhaaf qophiidha. Minbaraa tolche miidhagaadha guyyaaniif seenani qudsiidha. Achirraa godhuudhaaf khutbaadha guyyaa san eeguuf murannoodha. Osoo bakka hin gahin kaayyoodha dabarsan amaanaa guddoodha. Gaafa san kutaan akhiraatti ilma isaatu dhuufaan gootti. Akkanaan rakkoonsa mudaatti qabsoonis if duuba deebiiti. Ilmi isaa waan waa beekuu miti waggaa kudhuma tokko qofti. Ismaaciili maqaan isaati akkanaan Shaamiin faffacaati. Firri Nuuraddiin baay'eensaati wal nyaachuuf khayyaan gurraatti. Saaladdiin qabee lafa isaati Yaman Hijaaziif lafa Misraati. Shaam ammoo guutuu faffacaati kutaalee marti biyya taati. Aduwwiin gammaddee ol kaati bakkayyuu sareen duute kaati. Saaladdiin ol ka'ee dideeti Misra obboleessa dhaameeti. Waraana komaandoo isaati fudhatee dhaqe Shaamumaatti. Sossobeeti kaasee mucaattiif labsee amiira jeeti. Inni maatii zankiitii miti tanaafuu itti duulte biiti. Warri qeebale waa xiqqooti ni mormee irra hedduunsaati. Dura dhaabbate baay'eensaati deebisuuf Shaam bakka takkaatti. Misrarraa obboleessi isaati wal lolaa diinaan marfameeti. Inninis seene lolaatti ni cabsee boodarra aaneeti. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu, kan hidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gala kaanu, hanqullaa gama kee dachaanu. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu, kan hidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gala kaanu, hanqullaa gama kee dachaanu. Akkuma inni baheen Misraarra, jarri sun ol kaa'an lafaarra. Saaladdiin Shaam dhiisee ifiirra Misratti deebi'ee jirjeera. Shimaalaan Masiixotaa jira, januubaan Faatimotaa jira. Saaladdiin yoo dhufu jirjeera, ifiimmoo gar shimaala goora. Masiixii san dhorkuuf ifiirra obboleeysis kute jirjeera. Aabidiis obboleeysi isaatu Faaximiyyoota yeroo kuutu dhaqeeti cabse hunda isaatu, nama 50,000 dhiyaatu. Warra waa xiqqoo deeysi maalee ni gate 50,000 guutu. Shiiconni erga gaafasiitu Saaladdiiniif beekamtii laattu, ni fixee gatee hunda siitu hanganni oggolee jiraatu. Takkuma erga gaafasiitu Misrarra Shi'aan olinaantu. Barri kun bar 570 tahuu ka yaadaattu waggaadha. Misrarraa tolfaatu deebi'ee karaa Shaamisaattu. Baroota 12 guutuu walqixxeesse jaare guutuuttu, amma gaa hasaaf walqixxaattu jalqabuuf waan itti maraatu. Tokkoomsi hoggaadha raawwatu Aqsatti fuula isaa deeffaatu. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu, kan hidda dhamaarra nu aanu, nuuf toli gaafa gala kaanu, kan qullaa gama kee dachaanu. Bar 578 loluudhaaf hoggaadha murteessu, akkamiin lola akka gaggeessu qixxaalee kaayyate diriirsu. Jaziiraa Arabaa tokkoomsee Falastiin qofaas deebisu, jarattiif Awurooppaadhaa tumsu. Kaayyoonsaa humna walqixxeessu, Qudsiitti akka isa geessu jaratti zarraruu feesisaa dhawicha humna walqixxeessu. Yaanni dur Nuuraddiin dubbaatee hin taaneef fixaa jijjiirraate. Shaamirraa hisiyoo as waraantee, Misrarraa hisiyoo ni fiduulte. Hoggaasan humni isaa qoodamte, humni isaa yoo walit deebite, humna isaa walitti deeffaate, tooftaa haarayatti baafaate, Misratti waraana guurraate, laaleessuuf itti karoorfaate. Jidduu Misraatiif tan Shaamitti qal'aa karaktakkaan jaaramte. Qal'aa Masiihonni abdaate jaarratu bareechi tolfaate. Bulchaansi Arnaat jaaniini farrisaa akhlaaqa hammaate. Arnaat kun beeke wanta taate, Saaladdiin amrii mijjeeffaate. Nudduuluuf deemaan isaaf galte, Saaladdiin shaakaluuf muraate. Itti yaade mudhii hidhaate, maaltu kan Muslimni rifaate. Makkaaf Madiina karoorfaate, waan san bulchaan Dimashqaa hubaate. Bulchaan kun Dimashqaa fe'aate, Arnaat shaakaluuf murteeffaate. Ooyiruusaa gubeetti fe'aate, dura dhaabbachaanis baqaate. Arnaatis waan baasaa hojjaate, Muslima dagee waraawwaate. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu, kan hidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gala kaanu, kan qullaa gama kee dachaanu. Arnaat hon yaadee waan nu miitu Makkaa fi Madiina gurraatu lafoodhaan isaaf hin mijaatu dooniidhaan malee isaan taatu ni yaade akkatti hojjaatu mooraasaa keeysatti tolfaatu dhokate dooniisaa tolfaate as baasee hoggaa isiin dhumtu. Saaladdiin hoggas biyyan jiru dubbiin sun daftee irraan dhumtu dooniin sun gaafii isaaf qophooytu qaceelee karaa Madiinaattu dhageenyaan Saaladdiin maraatu dubbiin tun isaan jirre taatu yoo fiigees dhaqqabuun hin taatu obboleessa dhaamsa ergaatu. Yaa Abid jeen daddafiitu dhaqqabii qaallicha maraatu daddafii Makkaaf Madiinaattu Abidiis ka'ee odoo kaatu. Abidiis osoo fiiguu jaala dhaqqabeetti arke halaala lafa hawraa jaaniinitti wal seenee jarri lachuu loola waraanni Arnaat irra diila Abidiis tooftumaani loola Abidiis tooftaan irra caalaa Arnaatis cabee dheeyse duula Arnaatis dheeyse mooragaalaa achirraa hojjaajota duula. Hujjaajoonni osoo ja'anii nu nagaa hin barbaannu loola. Waraanni xisbiidhaan maaf loola jennaaniin Arnaat tufe baala. Bar hijiraadhaa 582 yoo geessu haan hidhee haanis hoggaa saamu jara kaan hoggaadhaa ajjeesu jechisa muslima xiqqeessu Muhammad dhufee haa isin baasu. Saaladdiin dhagahee oduusaa waan Arnaat achirra odeessu. Saaladdiin qodhaaf irra godhee akka Arnaaxiif bajjeesu. Karaktuun hedduu isa miitee Arnaatiif hedduudha mijaatte tan bira tan Saaladdiin miitee Halabiin ifeefif bulchiite bulchaansi muslima fakkaatee hin gargaaru yoo rakkoon dhuufte Saaladdiin aareetti fe'aatee Halabiin if jaladdeeffaate seenaan tun hedduudha dheeraatte gabaabsuudha lubbuun na feete seenaansi hedduu natti tolte garuummoo yeroo natti qaatte lola jabaa tokko himeetiin gabaabsaa yooniif na hifaatte lolli sun miizaana tolchiite gaafa san humni wal qixxaatte taariika isaanii hojjaate arrallee jarri yoon dagaate lola xiixxiini maqaan saatu tasgabbiin yaadee qindeeffaate san boodaa jarri nuu sodaate waan inni isaan irraa waate seeyfiinsa mootee irraantee ziq je'ee diriiree dhaabbaate. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keedachanu. Shimaalaan Halabiin argamtu jogolli Anxaakiyaadhaatu bakka bu'aasaa Halab taa'uuni tuuli jaa'een Anxaakiyaattu Anxaakiyaan hoggaa qophooytu Saaladdiin je'een akka gootu nuufsi jiddu nagaa akka taatu sin tuqu nan tuqinsiif taatu qaallichi saayyaa je'eeniitu walii galte godhan jidduutu qophiinsa jabduudha Misraattu kaayoonsa shaakalu guutuutu bakka iyyuu ni tuqa useetu akka laalle karaa Misraattu. Hoggaadha moohamuun dhiyaattu jarrinis jalqabe wal nyaatu. Humnoonni jaraatan qudsiitu wal lolteen hoggaa irra baatu xalayaa ergate tokkootu wal dhorkuudha karoorri isaatu rimoonni hayyuu jaraatiitu Saaladdiin xalayaa ergaatu. Tumsa koo yoo kan feetu taatu nin jira si moggaa dhaabbaatu. Gargaarsa ergee fi rimooniif wal dhabee jarri dhugumaatu. Osoo isaan tanarra wal nyaatu jeeshiinsa baate misraarraatu. Osuma in eegin jarriini duulasaa jalqabe halkaani jogola safuuri adduulee ajjeese hidhee nama kaani magaalaa fudhachuun hin taane dhiisanii irraachi siqaani lola san barbaade inniini karaayi isaaniitirra fiduuni daddaftee waltaate jarriini mataa walitti qabataani nam kum 63 ol bakkayyuu waliif funaanaani nugusa tokko filataani gaayilos jiinaaniin jaaniini isamma hogganaan isaanii waraana kana qindeessaani bakki isaan itti wal gayaani safuurii yaadawamte isaani saaladdiin qophaa'e akkaanii fedhiinsaa akka isaan dhufaani magariisa safuuriyyaan tun bishaanis ni qabdi akkaani. Achumaan ta'anii lollaanii ni beekaa akka isaan mo'ani. Waraana xiqqootti ergaani akka isaan ifiitti duulaani jarrinis gabbahuu dinnaani ammas magaalaa birdhawaani ammas waa gadi hin baane isaanii firraa yaada jijjiiraani boodarraa xabariyyaa dhaqaanii xabariyyaadhatti duulaani. Xabariyyaa sanis cabsaani tanafa osoo dadhabnaani. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keedachaanu. Walmarii godhan achumaatti akkama goonuu jaaniiti osuma as keessa jirruuti xiqqo xiqqoon nu harkaa dhuumti kanaafu ka'aani baanaati waraana keenyaas fudhanneeti kan duraan saaladdiin gargaaree amiira maqaan isaa rimoonti inni immoo ni dide beekeeti hin baanu taa'aanuun je'eeti. Rimoonti maatiin isaa dhaati jogolaa san keessa argamti. Silaasiin ni lolla ja'aati maayyaanne maatuma tanteeti. Inninis ja'ee deebisaati saaladdiin beeka haala isaati hin tuquu daa'imaaf dubartii amaanaa dhiisaadhaan irraatti ijoolleen too nagayatti jirti hin baanuu ni teenya kootaati as dura akkasin nu gaanteeti arrammoo diina faarsitaati ja'anii didan yaada isaati hoggasuu beekee cabasaati inninis firraa calliseeti hin godhaa waan gootan guutuutti ni bahan lola niyyataa akkasiin dubbiin takka taati. Lafti tun lafa akkaan fokkootu bishaanis wanta akkaan harkaattu oloo fi gadoodha guutuuttu yeroonis bona hoggaa taatu qilleensi afuufu jaraattu dheebuu fi dadhabbii butuutu waraana waa xiqqoo ergeetu saaladdiin balleeyse maraatu bishaan waa xiqqoo karaa jirtu cuccufee goggoyse maraatu humna haafalli afaan ergee bakkayyuu xiyyitti kan buutu waraanni yoo wal jala yaatu mu'akhiraa hambisan boodaatu muqaddimaan sodaattee guutuutu hanga warri hafte san dhuuftu gaara bariyyaa biraattu keeymaasaa waraanni godhaatu saaladdiin taate fedhiinsaatu eelotaas kan saanii dhiyaatu if duuba godhe eela guutuu muslimni akkarra qubaatu. Cuccufee guutumaan guutuutu waraanni jara akka dheebootu uffanni waraanaa jaraatu sibiilaan garmalee ulfaatu oggaadha waraanni hafeelleen waraana dhufetti makaamtu gammadee saaladdiin laaleetu ni ja'ee jecha isaa beekamtu. جاءونا ونحن أولو قوة وأولو بأس شديد يتشخنجي والأركون أسري دوراني نبولي أسو والنتوين جيارة بيعو الأول سنة قيادي دمي أفرقين غنمني جمعة أكسين غنما وراني والسين برهجرة لبشاني فسادي تمي في سديه رقين يا حتين سنان سندقاني مسلمون نتكايا yaadaanne lakkoofsaan walitti dhihaanne jarri immoo dheebuun dandamaanne waraanni ganama wal seene kammuhin aduun itti seene. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khaniidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keedachaanu. Waraanni hoggaa seene dhaabbatee bulfachuu as aane waraanni diinaa isaan taane gaararraa bu'ee dirree seene bishaanis barbaada yaa'anii saladdiin duruu jala seene halkanuu magad bu'an kaanaa dhaqee jaara marsuutti seene. Barinaan waraanni wal seene marfame jarri rakkoo seene bahuudhaaf tattaaffata jaarri ni dhorkee sirriitti waraane rimoonti xiqqoon jibbaate waraanaa ergaan itti dhuufte rimooniif karaa banaa jechuun ergaan saaladdiin irraa dhuufte waraanni jabaan kan isaati ni bahee waraana fudhaate. Hoggaanni bahu tattaafaate warri beer ittuma cufaate waraanaan gargar isa huutee deebi'uudhaaf illee sodaate ifirraa dheeyseeti baqaate daranuu jarritti mufaate akka waan dheeysuutu baqaate jaratti isaaniif fakkaate tooftaan bir tan inni filaate gar tokko waraana galfaate gara qillee si hafarsuutti ibidda shidee achi huute aaraa fi waan galaafaate aduunis daranitti buute waraanni guutumaan as huute gaararraa ibiddi qabaate nam kumkoo dhawahi guutuudhaan hoggaadhaa ibiddi shidamte jarrinis oowwa dadhabaate dheebuunis daranuu hammaatte ammas ragaa rabbaqaate achitti balaan itti buute. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu khaniidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gara kaanu kan qullaa gama keedachaanu. Hoggaasaan gaaratti ol dheeysu achittis daranuu hobbaasu gaarattis jala dhaqan yoosu gojjoohu jaarrachuutti hin dhiisu mooticha qofaaf sharaa buusu jarri kun erga kufee ciisu kana harka kenneefirraa dhiisu kum soddom harka kennisiisu nam kum 12 kophaasa nam kum 63 yaasu kum soddom harka kennisiisu kum soddom achumatti jeesu xiyyi isaan samii itti roobsu aduuhu irraa gaaddiseessu yoo himu warri seenaa ibsu nam kum 3 qofaatu dheeysu kum soddom hidhamaa yoo laaltu akka waan hidhamee guutuuttu kum soddom kan dhume yoo laaltu akka waan dhume guutumaattu nam dhibba 151tu Saladdiin irratti jabaatu. Komaandoo nugusa tiisitu ni didan harkallee kennaatu. Marsadii itti deemaniitu dadhaban ittumaa dhihaatu. Saladdiin akkana jeetu jarri kun harka waan kennaatu. Hanga goojjoo mootichaa kuuftu kuffisan gojoodhaaniitu. Akkasiin harka kennaniitu siranya tahan guutumaatu. Gaaf kana waatu tahee jira hoggaadha manaa bahan dura masqalli isaan baasanaarra saliibus salabooti jira. Ciisaana sirra fannifame ja'anii amanan duriirra hoggaadha dheeysan gama gaaraa achitti lakkiisanii feerra hin garree khasaaraa tanaarra Saladdiin fuudhee kanaa seerra boojihee qabeenyota maaraa lolli kun cabsee humna jara gaaf dura jarri jara duraa amma immoo walit dhihaateera. Saladdiin qubatee achuma mootichaas itti fidan sarma Arnaatis qabame arruumaa ni beeytan Arnaatis maalumma. Ajjeese hanja'u musliimaa Muhammad keessannatti yaama. Saladdiin qodhaa firra kaayee Arnaat san irraa kutuu morma. Saladdiin mooticha teessise siree isaatirra qubsiise. Arnaatis dhaqee biraan taa'e Saladdiin hoggaasitti dhiise. Harka isaatiin joogaa ol kaase Saladdiin mooticha obaase. Mootichi takka lama geesse Arnaaxiif geeba san dabarse. Saladdiin hanga duraa uuse amma immoo mooticha beeksise. Naamiti si Arnaaxoo baase inni baar naamusa balleesse. An Arnaax nagaa korraa kaase gaaddisa xiyya jalaa baase. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu kan idda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keelachaanu. Turjuma naatu jidduu jira gaafate gaafii garaa gaara maagatta namoota nagaayaa warra deemu hajjii fi umra. Arnaatis dubbaate waan biiraa siyaasaaf namni ni gaddaara siyaasumaatu qaba qaadirii sanumaaf hin godhe waa maara. Saladdiin aaree deebisaarra wal garree ja'een kunoo aarra shahaadaa qabadhu jennaaniin Arnaatis didee booneerra. Saladdiin Arnaaxi gadhiise takkitti dhawee lafa buuse. Hoggaanni hufee lafa ciise waraanni waan hafe hobbaase. Mootichi sodaa agarsiise Saladdiin isa jajjabeesse. Inni kun garmalee hammeesse amala mujrima agarsiise. Tanaafiin waagaasa agarsiise malee an yoomin mootii jeese. Firqaa hisbitaariyaatii fi firqaa daawwiyyaa yaaman keeysa ja'een fi daasitti as dhiheeysa shahaadaa isaaniif dhiheeysa. Firqaa kan jabduudhaati tuuni garuma jaratti keeysa amanaa je'eeni gaafatee dinnaanu achuma gaggeeysa. Nama 300 jajjaaboo faarisaa fardaan lolu keeysa gareen sun garee jaraa keeysa takkaan durra kifte isa gaaf hunda isaantu ajjeesa badiilee gurguddoo gaggeeysa. Saladdiin dubbate waa'ee san akkas jaa'e kunoo dubbii isaa. لا يقلعان عن المعاداة وهم أخبث أهل الكفر. Amiiraaf goojjoo jaaraniitu halkan san achuma qubaate warri isa eegu dubbaate. Halkan guutuu ima dhaabbaate, halkan guutuu numa salaate, itti booyee shukriis galfaate, naaf guutii je'een haga hafte. Saaladdiin amala isaatiitu nama kan Rabbi isaa sodaatu, siif tola gaafa siif rahmaatu, ni qurxaa waan dura dhaabbaatu. Hixxiin tun seenaa yoo dubbaattu garmalee seenaa dassi gootu. Qabeenyi harkatan guddaadha, nam kumsooddoon gabra guutuudha. Qabeenyi harkatan guddaadha, nam kumsooddoon gabra guutu. Nama 30,000 booji'eeti Dimashqaa seenaan achumarra, nam tokko nam 30 harkisaa haadasaa qabee deema duura. Haanninu gayuu dadhabeeti guduunfaan itti funyoo dheera. Saladdiin waraanaa fi hiiraa nyaachisaatii godhadhaa gabra. Hoggaadha nyaachisuu dadhaabee magaalaa geesseeti gurgura. Hoggaanii fidheeyti magaalaa namayyuu geessee achi jira. Ifirraa rakisha gurgura, gabra tokko gatiin diinaara. Diinaara tokko hudideeti eenbitaa namuu achi jira. Namarraa bituu dhabnaanuu kophee takka nama jijjiira. Sandala takka fudhateeti siif kenne deema firraa gabra. As geessee turte dubbiin jaara, tanaafin jaaldi jira. Rimoontis kallolarraa dheeyse, xaraabloo seenee firraa moora. Achitti oduun geenyaan biira, rifaatuun lubbuun baateerra. Achitti oduun geenyaan biira, rifaatuun lubbuun baateerra. Yaa Rabbi xiyya, yaa Rahmaanu, kan idda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gala kaanu, kan qullaa gama keedachaanu. Warri seenaa tana hubaatu arraahu Saaladdiin sodaatu. Bu'aalee hixxiin himeen fiixu, ji'uma lamaanitti aantu jarattiin osuma dheeysitu magaalaa 12 guutu ji'uma lamaatti fudhaatu haga inni Qudsi dhihaatu. Akkaadha Naasiraa fi Heeyfaa Naablisiif Jeniiniin fudhaatu, Biisaaniif Yaafaa fi Seydaanis, Beeyruutiif Ramlaa Beetlahaamtu, Khaliiliif arrumaa fuudhaamtu akka waan humni isaa furgaatu. Asqalaan qubsuma godhaatu, achirraa duula bobbaafaatu. Jarrinis baaragee rakkaatu, humni isaanii hogga daraawoytu. Falastiin waggaa 100 guutu teenya ja'aniiti himaatu. Saaladdiin ni beeka siyaasa akkaataa jaratti mohaatu, deeggarsaa Awurooppaatti yaatu karaasii ni cufe guutuutu. Ammallee wanni naafu baattu moohaniin dhabamsiifne guutu, humna isaaniitu wal qixxaatu, waan qaban Qudsisa sabaatu. Waraanaa 60,000 guutu jogolaa Aqsaatti gurraatu, isaaniif duuti hunda caaltu magaalaan tun yoo harkaa baatu. Ni laalla akka dubbiin taatu, hordofi meena jala koottu. Ni laalla akka dubbiin taatu, hordofi meena jala koottu. Muslima kumaatamaatiitu hidhame isaan bira guutu. Saaladdiin dhaqee jara maarsee manjanii qaanitti garroobse, bar 583tti ji'a Rajab lola kaase. Saaladdiin tooftaa hedduu baasee jogola gaqqotee fageeyse, ibidda jalaatti bobeeyse, xiyyaanis gubbaatti garroobse. Ibiddi jalaatti bobeeysu jogola qaama isaa laaffise, warra jogolarraa waatiisu xiyyaani keessatti deebise. Waraanni Diinaa dinnaan oobsu marii Saaladdiiniif dhiheeysu. Abboota Katolikiidhaatu dhufe ulaagaatti dhiheeysu. Saaladdiiniin ja'an jarreeni yoo feetan magaalaa nu baasu. Meeshaa waraanaatis nuuf dhiisu, qabeenyaas fudhannee nu baasu. Saaladdiin ja'een kun nun baasu, yaadadhu gaafa abbee nu cabsu. Bar 91 dura qudsiisee nawwaan ni balleessu. Namkum 70 ol gataanii dhiiga keenya kallaga yaasu. Anilleen arrasin hin dhiisu, waraanaa nagayaan hin baasu. Namkum 60 manas keeysa hundasaa gatee hangaan balleessu. Jarrinis mudhii cite naasu osoo seenaan sun lafa teessu. Deemaniitti deebi'an fiirraa jaaniin waan isa maraara. Magaalaa fudhattullee nurraa nagayaan hin baanu asiirra. Masgiida keeysanis diineetii jaarmayaa magaalaa dhamaara. Hidhamtoonni keeysanis aarra kumaata maannu bira jira. Isaanis gannee duniyaarra magaalaa caccabtu seenuurra. Walii galteetu irra jira nulleen gaaluu feena ifirra. Jennaaniin Saaladdiinis aarra amiirran waliin godhe shuura. Wanni isaan murteessan boodaarra if bituu qaba hundi jaara. Saaladdiin takka nagaaf kaanaan garmalee garaan sabaara. Diinaara daabaa tokkuuni if bitaa namni tokko aara. Hayyameef qabeenyota biira meeshaa waraanaa dhorkeerra. Kan qabu haa baasuu ifirra, kan qabne hin bahu hidhaarra. Bananii ulaa magaalaadhaa kafalaatti bahan waltaara. Manguddoo fi dadhabaadhaarra isumaatu kafalayeerra. Waraannan 60,000 keeysa baay'eedha kan kafalin feerra. Hundumtuu tujjaaroonni jaara kafaluu didan miskiinaarra. Ifirraa kafallaan diinaara dhiisee deema ilmaa deera. Ifirraa kafaluu dadhabuun baay'eetu hidhaa seenee jira. Maallaqa gurrateeti taaraa osuma kajeeluu kan fiira. Obboleessumti Saaladdiinu kafalee nama 1000rraa. Yaa Rabbi xiyya yaa Rahmaanu kan idda dhamaarra na'aanu. Nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keelachaanu. Osuma salfiidhaan deemanii takkaatu dhuftee dubartiin jaarsi koo jetteen Saaladdiini hixxiini du'ee isiniini. Saaladdiin dhiisee fisiisaanii san qofaa miti rahmanni isaanii dabraa jaa'een hundi keeysaanii kan hixxiini jaarsa dhabdaani. Boodarraa arnaatni beeytaanii jaartiinsaa dhuftee jiddumaani ilma koo arnaati abbaanii waastinnaan barbaada jennaani. Deem je'een humaan sodaatiini amaanaa ilmi kee ja'aani. Kan isaan waliin rahmatiini Saaladdiin rahmate isaani. Rajaba gaaf 27 achi keeysa hundi bahani. Bardi bishaan 83 magaalaa Qudsiidhaa seenaani. Takbiirtaa keeysaa howwisaanii azaanaa Qudsi gaggeeysaani. Qubbatu sakraatti fiigaani saliibaa achirraa darbaani. Adaanaa achi ol fuudhaani waggaa 90 booda'ani. Bakkayyuu ni booya namni ni gammachuu eeysa ifaayaani. Adaanaa achi ol fuudhaanii waggaa 90 boodaani. Bakkayyuu ni booya namni ni gammachuu eeysa ifaayaani. Waan jarri hagaana balleeyse Saaladdiin irraa as dachaase. Jarri sun masgiida balleeyse, mataskaanumatti deebise. Saaladdiin dhufee wal qixxeeyse, abbaa biyyaa faala mijjeeyse. Isaa dur mataskaana ture, isa san akkasuma dhiise. Warra Ortodoksiitu jira, isaaniif qabeenya dabarse. Warri Ortodoksiidha kuni gosaanis Araba baay'ise. Mataskaana isaan seensise, bakka jaaratti irraa baase. Waan beeku qabdan jiddumaanu, warri Awurooppaa dhufan saanu Katolikiidha isaan suni, Ortodoksii tanan fedhaanu. Gaaf duraa dhufan Awurooppaarraa ni gatan Muslima wajjiinu. Isaaniif takkuma lamaanu, Muslimaa fi Ortodoksiinu. Gaaf duraa bulan Muslimaanu, nagayaan jiraata martiinu. Gabrummaan arra rakkifnaanu, Saaladdiin deeggaran firraanu. Gaafuma Saaladdiin lolaanu, wal qunnaamu jiddu jidduunu. Saaladdiini waa wal tahaanu, guutee fi biyya qabannaanu. Nuuraddiin gaaf lubbuudhaan jiru, mihraabni inni gaafas tolche teknooloojii ajaa'ibaatiin garmalee miidhagsee bareeche. Qabsoosaatu arra firii tolche, Yuusufiin ilma Ayyuub dhaalche. Teknooloojii minbara isaanii qoradha mee, ifumaaf bahara. Addunyaan wal dorgomaa jirti waan akkasii tolchuudhaaf arra. Jaappaantu itti beekamaarra. Nuuraddiin waan godhe gaaf dura, biyyoonni Arabaa faanaarra sadarkaa sanii gadi jira. Waan waan san yuuni godhuu keessa waggaa 880rra meeshaalee tolchuudha mukaarra osoon fayyadamin mismaara. Minbaraa Nuuraddiin tolcheessan Saaladdiin Qudsii naqe aarra. Erga Nuuraddiin qabrii seene waggaa 20 isa boodaarra, hanga Yahudaan Aqsa duultu minbarri sun achuma tura. Maayikil Roohaan maqaan isaatu Yahudicha gube minbara. Haga bar 1969tti tura. Mummuraan isaa xiqqootu jira, mutxafaa Makkaa keessa jira. Seenaanu narraa dubbateera, waan nan jechuu fedhe maara. Wallaahi nin gammade har'a dubbachuuf seenuma tanaarra. Yaa Rabbi khiyya, yaa Rahmaanu, khanidda dhamaarra na'aanu, nuuf toli gaafa gala kaanu, kan qullaa gama keedachaanu. Saaladdiin hoggaa seene booda, namoonni dhiheeysaniif yaada akka masgiidaa diiganitti atilleen duraa diiguu qabda. Kaniisa tulqiyaama ja'anii mataskaana seenaati gudda deebiseef Saaladdiin jarootaaf deebi yaadannu yeroo hunda. أقرها عمر وأهدمها أنا. Amma fin diigaa mataskaanaa Umaruu gaaf seene ni dhiise. Sirriimi yooniin arra jiise waan Umar gaafa isaa dhiise? Sheekh Muxyaaddiin Zakiyyaddiintu khutbaa duraa achi dhiheeyse. Barbaada harkadhaa dubbiisa, khutbaa sheeyni kuni barreeyse. Muslimni caalamaa guutuurraa gammadee taaniyaa dhiheeyse. Ji'a tokko guutuu Muslimni Qudsitti haflaasaa diggiise. Mootonni Muslimaa duniyaarraa dhaqee Saaladdiin gammachiise. Awurooppoonni illee lola kaase, harbu saaliib sadaffaa labse. Saaladdiin yoomifitti dhiise, hunda isaanii dhukkeerraa kaase. Seenaarraa maal hubanna jaa'ee dubbachuuf yeroon na rakkise. Seenaadhaan dhaloonni jiraata, tanaafin hagasan dhiyeesse. Takka immoo yooniin isii ibsee, dubbii too isiidhaan gabaabse. Yaa Rabbii kiyya yaa Rahmaanu Khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keelachaanu. Faaruqiin Qudsii erga seenaanii jarra shan erga lakkaawaani jarattiin saliibaa dhufaanii gowwoota keenyarraa fuudhaani mootummaan Falastiin gaafsaanii shiicota Ubeeydillaasaani lafaatii Umar qisaasaanii amaanaa ummataa nyaataani warroonni garaa fi dursaanii guddinaaf isaanii gufuuni akkuma seenaadhaan gartaanii saaladdiin hangisaan lolaani barkuudhaa lama guutuu lolaan qabsoosaa munaafiqootaani qabsoon diina waliin godhaanii gabaabduu ta'uusii gartaani arrallee guddinni dhugaadhaa keessa kee qulqulleeffachuun silaa'an arra waa'ee isaanii waan baay'een qaba waan ja'aani. Nuun fuutuu gabaabdu yerooni nin dhufa ammas gaafa kaani gabaabse tana khulaasaani tanuma abara keeysu rabbiini. Walgarraa nuuf hafnaan umriini walgarraa ni dhufa guyyaani milkiidhaan seenaaf wakeeysaani milkii duniyaatii fidandiini milkiidhaan siif hawwa keeysaani milkii duniyaatii fitandiini yoo namtu qunname narraahi anumaa fi shayxaanarraahi yoon toltu dubbaadhe silaahi rabbumaa kiyya qofarraahi gaxxamnaan maashaa allah jaa'i sidinnaan firraa lafa kaayi wassalaamu alaykum lillaahi yaa ukhtii daaf akhii fillaahi wassalaamu وعليكم لله يا أختي داف أخي في الله يا أختي داف أخي في الله يا ربي خيا يا رحمن خنيدا دمارنا آنو نوفتولي غافا غلخانو خنقلا غم خيدچانو يا ربي خيا يا رحمن خنيدا dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keedachaanu. Yaa Rabbi kiyya yaa Rahmaanu khanidda dhamaarra na'aanu nuuf toli gaafa gala kaanu kan qullaa gama keedachaanu.